Tole hordoftoonni TV ARARA lafa jirtanitti hundumti keessan nagaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isiniif haa baay'atu. Araara Waaqayyoo irraa kan ka'e guyyaa irraa geenyeerra. Boris araara isaatiin hin jiraanna. Gooftaas araara nu baay'isee guyyaa irraatiin nu ga'e. Waaqayyoon gooftaa keenya guddaa galateeffanna. Yeroo kana dubbii Waaqayyoo keessaa iddoo tokko dubbiseen ergaan torban kana isiniif qabu dubbii Waaqayyoo gabaabaatti isiniif reen ergee kadhannee booda dhuga ba'umsas dhaggeeffanna. Ergaa Phaawulos gara warra Roomaatti caafe boqonnaa 13 lakkoofsa 11 nan dubbisa. Yerootti duraan amanne caalaas amma guyyaan fayyinaa waan nutti dhiyaateef yeroon kun yerootti hirribaa dammaquun isinirra jiru ta'uu isaa beekaa. Halkanichi sokkee guyyichi dhiyaateera. Kanaafis kottaa hojii dukkana keessatti hojjetamu ofirraa fuunee gannee mi'a lolaasa ifa keessaa ittiin hojjetamu hidhinannaa'idha. Waaqayyoon in kadhanna dubbii kana gooftaan akka nutti dubbatuuf. Hundumaa kan dandeessu yaa Waaqayyo mootii waaqaatiif lafaa waaqa amma jette geessu araara keef gargaarsa kee hundumaaf si galateeffanna. Galanni ni ulfinni bara baraan siif haa ta'u. Hidhaa namaatti, hidhaa seexanaatti, hidhaa du'aatti, hidhaa biyya lafaatti kan nu hiikte gooftaa keenya galanni ulfinni bara baraan siif haa ta'u. Yeroo kana sirraa dhageenyaa hiika dubbii kee kanaa nutti dubbadhu. Dhoksaa dubbii kee nuuf ibsi gooftaa. Namni hafuura keetiin yoo ta'e malee dhugaa kana hubachuu hin danda'u. Dhugaa kana kan namaa ibsu siidha gooftaa. Dhugaa kana nu ibsuun jaalala kee haa ta'u. Ergaan seexanaa qilleensarra lafarra yaadi dukkanaa hojii kana mormu sagantaa kana mormu maqaa Yesuus Kiristoos hojjetaa Waaqayyootiin ammaa kaasee kan ifatame haa ta'u. Ammaa kaasee kan rukutame haa ta'u. Ammaa kaasee kan diigame haa ta'u. Maqaa Yesuus Kiristoos nama Naazreetiin hojiin dukkanaa haa rukutamu. Hojiin hafuura hamaa haa rukutamu. Hojiin dukkanaa haa rukutamu. Yaadni seexanni darbatu hundinuu haa rukutamu. Wanti qilleensa keessa balali'u wanti lafarra tocho'uun kan hojjetu hundinuu haa rukutamu. Ergaa dubbii kee wanti danqu hundinuu haa rukutamu. Maqaa Yesuus hojjetaa Waaqayyootiin haa rukutamu. Maqaa Yesuus hojjetaa Waaqayyootiin haa rukutamu. Yeroo kana dubbii kee nutti dubbadhu, nu barsiisi. Maqaa Yesuusiin ameen. Ergaan guyyaa irraa mata duree dubbii Waaqayyoo jalatti dubbadhu dammaqaa waan jedhu jalattan dubbii Waaqayyoo dubbadha. Dammaqaa gaafa jennu akkuma beekamu nama rafaa jirudha kan dammaqu. Waa'ee dammaquu gaafa dubbannu waa'ee hirribaas yaaduu yookaan beekuutu nurra jiraa jechuudha. Kutaa kana keessatti yerootti duraan amanne caalaa amma guyyaan fayyinaa waan nutti dhiyaateef yeroon kun yerootti hirribaa dammaquun isinirra jiru ta'uusaa beekaa jedha. Guyyaatti duraan amanne caala yerootti duraan amanne caala amma guyyaan fayyinaa waan nutti dhiyaateef jedha. Maal jechuusaadha? Yesuus Kiristoos yeroo tokko ilma namaa isa bade barbaaduuf mirga abbaatii ulfina isaa gatee Waaqayyoon nama ta'ee foon uffatee nu gidduu bulee Maariyaam durbarraa dhalatee qooda nama cubbamaa ta'ee Yesuus cubbuu keenya ofii isaa irratti fudhatee tola nu fayyiseera dhufee. Amma immoo lammaffaa kan deebi'ee dhufuuf fannifamuudhaaf duudhaaf dhufa miti. Warra dammaqanii ibsaa isaanii bobeeffatanii dhimmanii isa eeggatan gara mootummaa abbaa isaatti sassaabbachuudhaaf dhufa. Kanaaf yerootti duraan amanne caala guyyaan fayyinaa nutti dhiyaateera jedha. Maanni guyyaan fayyinaa nutti dhiyaateera inni jedhu kun deebi'ee dhufuu ilma Waaqayyoo mul'isa. Deebi'ee dhufuu ilma Waaqayyoo dubbata. Isa duraarra, isa fayyine, isa hiikamne caala amma guyyaan fayyinaa nutti dhiyaateera. Yeroon kun yerootti hirribaa dammaquun nurra jiru ta'uusaa beekaa jedha. Hirribaa gosa sadiitu jira. Mee gosa sadan kana isinitti hima gabaabsee. Hirribni inni tokko hirriba uumamaati. Isa dhalli namaa guyyaa hojjetaa oolee galgala gaafa dadhabu dhaqee rafu. Inni kun hirriba uumamaati. Wangeela Maatiyos 26 lakkoofsa 42. Si'a lammaffaa Yesuus achi hiiqee yaa abbaa koo xoofoon dhiphinaa kun utuun hin dhugin anarraa darbuun hin danda'ama yoo ta'e jaalalli kee raawwatamu jedhe. Deebi'ees dhufee ituu isaan rafanii argee ijji isaaniitti ulfaatee ture. Ammas isaan dhiisii achi hiiqee si'a sadaffaa kadhataa isaan duraa hin kadhatee ergasiis gara bartootaa dhufee ammayyuu raftanii boqochuutti jirtu kunoo yorichi jala ga'eera ilmi namaa immoo harka cubbamootaatti kennamuu isaati jedhee jedha. Kutaa kana keessatti kan laallu amma waa'ee
qabamuu yookaan fannifamuu Yesuus dubbachuu barbaadeen mitiyan. Gooftaan Geetesamaneetti ol ba'ee cinqii guddaa keessa du'aaf jireenya gidduu keessa galee abbaasaa kadhata. Yoo jaalala kee ta'e xoofoon dhiphinaa kun narra adarbu jedhee bartoota isaatti garuu irriba ulfaataatu hirra buufatee isaan raffisa. Gooftaan Geetesamaneetti ol ba'ee kadhata. Si'a sadii yeroo inni dhufee bartoota isaa laalu si'a sadanuu bartoonni rafu irriba ulfaataatu irra ture. Hirribi kuni hirriba uumamaadha. Isa namni kamuu rafu. Hirribi ulfaataa kun bartootatti waan hirra buufateef dammaqanii gooftaa isaanii wajjin kadhachuu hin dandeenye. Ammayyuu raftuu jedhe gooftaa Yesuus. Yorichi jala ga'eera. Ilmi namaas harka cubbamootaatti dabarfamee kennamuu isaati. Ammayyuu raftuu jedhe. Yerootti ilmi namaa harka cubbamootaatti dabarfamee kennamu ga'eera jedhe. Bartootatti garuu hirriba ulfaataatu irra buufatee raffisa ture. Inni kun hirriba uumamaati. Inni lammaffaani hirriba namni keessaa nama hin dammaqsinedha. Hirriba namni keessaa nama hin dammaqsine jechuun du'adha. Kiristoos Yesuusitti tuu jiranii warri du'an hin du'an miti. Hin boqotan yookaan hin rafani. Hirriba kana keessaa kan nama dammaqsu hin jiru. Garuu macaafni maal jedhaa? Guyyaatti du'oonni sagalee ilma Waaqayyoo dhaga'an hin dhufa jedha. Sagaleen hangafti malakataa gaafa dhaga'amu warri hirriba keessa jiran jalqaba hirribaa dammaqu hirriba du'aa keessa. Isaayaas boqonnaa 26 lakkoobsa 19 sagaleen Waaqayyoo akkana jedha. Warri kan keetii garuu hin jiraatu. Reeffi isaanii du'aa ka'a. Isin warra awwaala keessa ciiftanii ka'aa gammadaa faarfadhaa. Yaa gooftaa fixeensa ergitu fixeensa jireenya kennudha. Egaa lafti ekeraa warra du'anii ol baafti jedha. Maqaan Waaqayyoo Waaqaaf lafarratti ulfaatu. Egaa warri kan keetii hin jiraatu. Reeffi isaanii du'aa ka'a jedha. Gooftaattatuu jiranii kan du'an sagalee hangafa malakataa ergamootaa gaafa dhaga'an du'aa ka'u. Inni kun hirriba du'aati. Hirriba du'aa keessaa namni nama hin dammaqsu. Garuu du'oonni sagalee ilma Waaqayyoo dhaga'anii hin dammaqu in dhufa waan jedhuuf dammaqanii ka'u. Isin warra awwaala keessa ciiftan ka'aa faarfadhaa. Yaa gooftaa fixeensatti kennitu fixeensa jireenya kennudha jedha. Gooftaa keenya bira fixeensa jireenya kennutu jira. Kanaaf ekeraan yookaan lafti duutiif mootummaan du'aa guyyaan sagaleen ilma Waaqayyoo dhaga'amu yookaan malakata ergamootaa dhaga'amu duutiif mootummaan du'aa ekeraan of keessaa baaftee laatti yookaan tufti in kenniti. Inni kunis hirriba. Duuti kun hirriba warra gooftaatti jiraniif. Warri gooftaatti jiran gaafa du'an hin du'an miti in rafan yookaan hin boqotan. Yesuus Kiristoos garuu du'a sana keessaa ilmaansaa hin dammaqsa. Maqaan isaa ulfaatu. Ilmaansaa hin dammaqsa gooftaan achi keessaa. Hirribni lammaffaan kun hirriba namni keessaa nama hin dammaqsine kun du'aadha. Inni kunis gosuma hirribaa keessaa isa tokkodha. Maatewos 22:32 ani Waaqayyo isa kan Abrahaam, Waaqayyo isa kan Isiyaaq, Waaqayyo isa kan Yaaqoob jedheera. Inni Waaqayyo warra du'anii miti, Waaqayyo warra jiraataati malee isaaniin jedhe. Ameen. Ani Waaqayyo Waaqa kan Abrahaam, kan Isiyaaq, kan Yaaqoob, Waaqa warra jiraatotaati malee Waaqa warra du'anii miti. Yesuus Waaqa warra jiraatotaati malee Waaqa warra du'anii miti. Kanaafi warri tuusatti jiranii du'an hin du'an miti, hin rafan malee. Hirriba sana keessaa sagaleen ilma Waaqayyoo yookaan hangafti malakataa ergamaa Waaqayyoo gaafa dhaga'amu hirriba du'aa sana keessaa hin dammaqu. Kanaafidha Yesuus kana tuunatti jiru yoo du'e hin du'e miti, hin jiraate malee jedha Yesuus. Kan tuunatti jiru yoo du'e iyyuu hin du'e miti jedhe gooftaan, hin jiraate malee. Yoo du'e iyyuu ani du'aan isa kaasa jedhe. Abdiin kiristaanonni qaban inni guddaan isa kanadha. Isa kamiin? Abdii jiraataa. Abdii bara baraan jiraatu. Abdii hin banne, abdii jireenyaa jechuudha. Kiristoos Yesuus abdii jireenyaa kana nuuf kenne. Kiristoos Yesuus abdii jireenyaa kana nuuf gale. Maqaan isaa bara baraan ulfaatu. Abdii gooftaan nu gale inni jiraataan kuni, inni bara baraan jiraatu kuni isa kanadha. Isa kamiini? Abdii jireenya bara baraa. Wangeelaa Yohaannis boqonnaa 5:24. Dhuguman isinitti himaa namni dubbii koo dhaga'ee isan ergetti kan amanu jireenya bara baraa qaba. Inni du'a keessaa gara jireenyaatti darbe malee gara firdiin naqu. Dhuguman isinitti himaa yeroochi warri du'an sagalee ilma Waaqayyootti dhaga'an dhufuudhaaf jira. Ammumayyuu dhufeera. Warri isa dhaga'anis hin jiraatu. Ameen.
dhuguman isiniin jedhaa guyyaatti warri du'an sagalee ilma Waaqayyoo dhagaan in dhufaa. Egaa sagalee ilma Waaqayyoo gaafa dhagaan cubbamoonnis qulqulloonni warri Gooftaatu jiranii du'anis hin ka'u. Warri kaan firdii fudhachuuf, warri kaan immoo jireenya bara baraaf. Kanaaf duuti hirriba namni keessaa nama hin dammaqsinedha. Waa'ee gosa hirribaan dubbachaa jira akka hin daganne. Inni sadaffaan hirriba hafuuraati. Isa nama irratti dubbachuu barbaadu jechuudha. Gosi hirribaa inni sadaffaan hirriba hafuuraati. Maa inni hirribni hafuuraa? Hirriba hafuuraa kana namni ituu tajaajiluu, ituu faarfatuus, ituu lallabuus, ituu waaqeffatuus rafuu danda'a. Namni atuma waldaa keessa jiru, ituma Waaqayyootti jiru rafuu danda'a hirriba hafuuraa kana. Daawit akkas jedhee kadhata waa'ee hirriba hafuuraa irratti. Daawit boqonnaa 13:3 nan dubbisa. Yaa Waaqayyo Gooftaa koo na ilaali, anaaf deebisi. Hirriba du'aa akkan hin rafnetti ija koo naaf ibsi jedha Daawit. Ameen ameen. Hirriba du'aa akkan hin rafnetti ija koo naa ibsi. አምላኬ ሆይ ስማኝ እየኝ፣ የሞትን እንቅልፍ እንዳልተኛ አይኖቼን አብራ። እሪባ ዱአ ከን ረፍነት እጀኮ ናፍ ኢብስ ጀዳ ዳዊት። ዳዊት ማል ጀዳ እሪባ ዱአ ጀዳ። ማሊፍ እሪባ ዱአ ጀዳ? ነምኒ ጋፋ እሪባ አፉራ ኬሰ ጅሩ ዱአ ወጅን ወሊን ጫሉ። ነምኒ ጋፋ እሪባ አፉራ ኬሰ ገሉ abjuutu namarraa cita, mul'atan namarraa cita, sagaleen namarraa cita. Namni gaafa hirribaa hafuuraa keessa ta'u konneekshinii hafuuraa haala ta'a jechuudha. Namni moobaayilii waan baatee fi qafoosaa waan baateef namni bilbilee san argatu. Qafoosaa waan baateefis dawwaluu hin danda'u. Moobaayilii isaa keessa siim kaardiin yoo jiraate, siim kaardiin isaa immoo teelee wajjin wal qunnamee yoo neetworkii qabaatee namnis bilbilee argata, innis bilbilee nama argachuu danda'a. Al tokko tokko namaaf gaafa bilbiltan namichi masmaraa hala jira jedha yookaan sawuyyee kamafcaa killilu cinaachoo jedha. Namni utuu waldaa keessa jiru siriccitii hafuuraatii ala ta'uu danda'a. Namni waldaa keessa waan jiraateef Waaqayyoon keessa jira jechuu hin dandeenyu. Namni waldaa dhufu waan dhiiseefis neetworkii alaa hafuuraa hala jira jechuu hin dandeenyu. Siim kaardiin inni keessaa eenyummaa Gooftaan nu keessa kaa'edha. Namni gaafa hirriba hafuuraa keessa galu walitti dhufeenya inni Waaqayyoo wajjin qabutu cita jechuudha. Yookaan abjuu, mul'anni, ergaan haaraa fudhachuu dadhaba namni. Mul'anni keessatti du'a, abjuutu du'a keessatti. Namni gaafa hirriba hafuuraa keessa galu kennaa isaa harkatti du'a, mul'ata harkatti du'a, abjuu harkatti du'a. Kanaaf Daawit hirriba du'aa kan hin rafnetti ija koo naaf ibsi jedha. Neetworkii hafuuraatu irraa cita namni gaafa hirriba hafuuraa keessa galu. Kanaaf maal jedha Phaawulos, ergamaan Phaawulos warra Roomaaf gaafa caafu, yerootti duraan hamanne caala amma guyyaan fayyinaa waan nutti dhiyaateef yeroon kun yerootti hirribaa dammaquun nurra jiru ta'uusaa beekaa jedha. Kan duraa caala yeroon kun yerootti hirribaa dammaquun nurra jiru ta'uusaa beekaa. ካመን ይልቅ የማዳን ቀን ወደኛ ስለቀረበ አሁን ከእንቅልፍ የምንነቃበት ሰዓት አሁን ነው ይላል። ነገ አይደለም፣ አሁን የሮት ርባ ደመቁን ኑረ ጅሩ አማ ተውሳ ቤካ ጀዳ። ነምኒ ጋፋ ርባ ፉራ ኬሰ ገሉ አኩማ ነመስኒን ጀ አያና ሳቱ ኦጂ ዳባ ከና ተርከት ዱአ ሞቶታ ይሰዱራ በቆና ሰዲ ለኮብሳ ኩዳጃ ካፍተኒ ጋፈ ዱብፍተን gaaf tokko dubartooti ejjitoonni lama gara Salamoon mootichaa dhufanii fuula isaa dura dhaabbatan. Isaan lamman keessaa isheen tokko mootichaan, yaa gooftaa koo aniif dubartiin kun mana tokko keessa jiraanna. Utuma walii wajjin jiraannu ani mucaa dhiiraa nan da'e. Mucaan koo dhalatee guyyaa sadaffaatti dubartiin kunis immoo in deesse. Manicha keessa nu lammaan malee namni biraa hin turre. Dubartiin kun irriba keessa mucaashee irra waan ciifteef mucaashee duraa hin du'ee jette. Dhagaa baay'ee nama dhiba. Egaati dubbiin Salamoon dubbii ogummaa waan ta'eef dubbii fakkeenyaan dubbatamudha. Bara Salamoon mootii ta'ee teessoo irra taa'u dubartoonni ejjitoonni
lama mana tokkotti galu dabbaalli jechuudha. Isheen tokko mucaa dhiiraa deesse akka guyyaa sadaffaatti tokkos mucaa dhiiraa deesse. Isheen tokko gaaf tokko irriba keessaa mucaa ishee irra ciiftee mucaa ishee ajjeefte. Irriba keessa jechuudha. Raftee wallaaltee mucaa deesseef eeggannaa gochuu dadhabdee mucaa deesse akkatti qabdee guddiftu, akkatti halkan bira raftu, akkatti baachuun, akkatti raffisuun isheedhaaf ta'u irriba keessa gaafa galtu wallaaltee mucaarra ciiftee mucaa ajjeefte. Gaafa mucaan ishee du'u mucaa ishee fuutee dhattee dubartii ishee tokko jala raffiftee mucaa ishee fayyaa dubartii tokko jala fudhatte. Isheen sun gaafa irribaa dammaqxu mucaa du'aatu jala jira. Dhagaa waan sinitti himaa as keessatti waan gurguddaa lama baranna. Isheen tokko irriba keessa raftee mucaa ajjeefte, mucaa ishee irra raftee. Isheen tokko immoo irriba keessatti ituma jirtu mucaan fayyaan jalaa fudhatame. Kun lammanuu barumsa guddaa namaa kenna. Isheen raftes mucaarra waan ciifteef ajjeefte. Isheen sunis of gattee waan raftuuf mucaan fayyaan jalaa fudhatame. Isheen tokko sun ituu dammaqxee jirti ta'ee mucaan ishee jalaa hin fudhatamu. Asirraa maal baranna? Isheen mucaarra raftee mucaa ajjeefte kuni warra rafanii mul'ata isaanii ajjeesan. Warra irriba furaa keessa galanii kennaa isaanii ajjeesan isa kana baranna. Isheetu isheen raftu mucaan isheen fayyaan immoo jalaa fudhatame warra ayyaana isaanii qabaa wallaalanii, qabaa jireenyaa wallaalanii kennaa Waaqayyoo yookaan ayyaanni Waaqayyoo harkaa fudhatamu ta'uurraa baranna. As keessatti lafti bariinaan ifti gaafa dhugaaf sobaa gargar baasa waan ta'eef isheen kun ganama irribaa gaafa dammaqxu naa kenni mucaa kootti ishee sanaan siin kennu inni fayyaan kooti jette. Isheen sun immoo du'aan kan koo miti jette. Firdiidhaaf gara Salamoon wal geessan. Salamoon itti matan. Isheen haadha mucaan kan kootetti. Isheen mucaa ishee irra ciifte ajjeefte inni fayyaan kooti jetti. Salamoon gaafa rakkatu Waaqayyo ogummaa waan kenneef billaa fidaa gargaran sinii baasaa jedhe. Seefiidhaan. Innaan isheen mucaa ishee irra ciifte ajjeefte gargar nuu fayyiramuu jette. Isheen haadha mucaa immoo garaa mucaati miidhattee deesse waan ta'eef yoo gargar cite anaafis isheedhaafis hin ta'u waan ta'eef lubbuun jiraachuu isaa waan feetuuf isheedhumaaf kenna jiraatu nagaatti ennaan Salamoon ogeessa waan ta'eef mucaa safayyaadha mucaatiif deebisee du'aa ishee du'aatiif deebise. Waan sinitti hima namni mul'anni harkaa du'ee namni abjuun harkaa du'ee mata dureen tajaajilaa mata duree lallabaa hin qabu waan ta'eef nama irratti dubbachuu nama ajjeesu nama hari'uudha hojiinsaa. Namni mul'ata qabu garuu namni mul'anni isaa harkaan duune garuu ajandaa waan qabuuf mata duree waan qabuuf waa'ee namaan dubbatu waa'ee namaan haasa'u nama hari'u Iyesuus Kiristoosiin lallaba. Asirratti waan asinitti himu dubartiin kun raftee mucaa ishee ajjeefte. Har'a baay'ee rafanii mul'ata isaanii ajjeesaniiru. Baay'een irriba du'aa keessa galanii kennaa isaanii ajjeesaniiru. Baay'een irriba du'aa keessa galanii dhufaatii ilma Waaqayyoo dagataniiru. Deebi'ee dhufuu gooftaa iyyuu irraanfataniiru. Irribi afuraa kun baay'ee waan gadheedha. Kanaaf Daawit kadhannaa isaa keessatti irriba du'aa akka hin rafnetti ija koo naa ibsi jedha Waaqayyoon. Warri kan Waaqayyoo warri irriba du'aa keessa hin jirre irribuma isa noormaalii namni rafullee gaafa rafanii mul'ata argu abjuu argu malee irriba du'aan rafan. Warri irriba afuraa keessa jiran garuu guyyaadhaan rafu. Atuu deemanuu iyyuu rafu, atuu ilaalanii iyyuu rafu. Ija fooniin hin ilaalu garuu ija fuuraa jaamaadha. Gurra fooniin hin dhaga'u garuu gurra fuuraa duudaadha. Warri irriba fuuraa keessa jiranii sammuun isaanii adoochifamaadha. Sammuun isaanii adoodaadha. Dubbiin Waaqayyoo dhaga'anii hubatan, dubbifatanii hubatan. Kadhannaan isaanii hiikan qabu. Afuura adoochaatiin rukutamanii jiru. Kanaaf namni gaafa irriba afuuraa rafuu sammuun isaa adoodaadha akka inni dhugaa hin hubanneef. በአዚም የተመቱ ናቸው በመንፈሳዊ እንቅልፍ ውስጥ ያሉ ሰዎች በአዚም dhugaa hubachuu danda'an. Ergaa Phaawulos warra Efesiyooniif caafe Efesiyoon boqonnaa 5 lakkoobsa 14 maqaa Yesuus Kiristoosiin nan dubbisa. Wanti bakkeetti baafamu hundinuu ifaadha. Kanaaf yaa isa raftuu dammaqi. Warra du'an keessaa ka'i. Kiristoos siif ibsa jedhameera. Ameen. Wanti bakkeetti baafamu hunduu ifaadha.
Kanaaf ati yaa isa raftuu dammaqi, warra du'an keessaa ka'i, Kiristoos siif ibsaa jedhameeraa jedha. Mi'a sirratti fudhadhaa ilaalaa. አንተ የምትተኛ ንቃ ከሙታንም ተነስ፣ ክርስቶስ ያበራልሃል። አቲ ያይ ሰረፍቱ ደመቅ፣ ወረ ዱአን ኬሳ ከይ፣ ክርስቶስ ሲፍ ኢብሳ ጀዳ። ወረ ደመቀኒፍ ክርስቶስን ኢብሳ ረዩ። ነምኒ ረፉ ሰፈራ ወረ ዱአን ይጅራ። የመንፈሳዊ ሙታነትን የሚያመጣ መንፈሳዊ እንቅልፍ ነው። አፉረት ዱኡ ከንፍዱ እሪበ ፉራት afuratti du'a kan fidu. Namni afuratti gaafa du'u abjuun qabu. Namni afuratti gaafa du'u mul'atan qabu, ergaan qabu dhalootaaf, jireenya isaaf, mana isaaf, waldaa isaaf. Warra fayyaatti du'e jechuudha. Lubbuudhaan jiru hin nyaatu hin dhugu, garuu warra fayyaatti du'e. Fayyaatti du'uu Waaqayyo sinaa oolchu. Warri afuratti du'an ergaa haaraan qaban. Namni akka afuratti du'u kan nama godhu irriba furaati. Namni baay'een irraa du'eera afuratti. Afuratti du'eera namni baay'een bara kana. Afuratti waan du'aniif dhufaatiin ilma Waaqayyoo harkaa badeera. Afuratti waan du'aniif mul'ata haaraan qaban. Afuratti waan du'aniif ergaan qaban. Afuratti waan du'aniif abjuun qaban. Afuratti waan du'aniif jaalalan qaban. Afuratti waan du'aniif tokkummaa furaan qaban. Du'a furaa kan fidu hirriba furaati. Asirratti ati yaa isa raftuu dammaqi, warra du'an keessaa ka'i, Kiristoos siif ibsaa jedha. Kiristoos siif ibsa jechuun isaa haduu isa bari'ee lixu kana miti. Maayin dubbiin Waaqayyoo ibsaadha. የእግዚአብሔር ቃል ብርሃን ነው። dubbiin Waaqayyoo jiru ifatu jira. Dubbiin Waaqayyoo lafa dukkanaatti ibsaadha. Lafa dadhabbiitti humna, lafa wallaalummaatti beekumsa. Dubbiin Gooftaa lafa jiru. Warri afuratti du'an ergaa dubbii Waaqayyoo of keessaa hin qaban. Namni baay'een faarfannaa kaleessaa maaliif faarsa? Irra deddeebi'ee lallaba tokko waggaa 10 waggaa 5 lallaba. Amma kadhannaan namoota baay'ee irra deddeebiidha. Faarfannaan irra deddeebiidha. Lallabni irra deddeebiidha. Waan haaraan qaban. Maanni kun maaltu kana fida? Afuratti duutu kana fida. Namni gaafa afuratti hin duune ergaa haaraa qaba, barsiisa haaraa qaba, faarfannaa haaraa qaba, lallaba haaraa qaba. Maaliif? Baankiin mul'ataa, baankiin dibataa, baankiin ayyaanaa Waaqayyo abbaa ifaa bira jira. Namni afuratti gaafa du'u ergaa dhaba. Du'a afuraa kan fidu hirribadha. Maqaa Yesuusin hirriba du'aa sirraa ifadheera irraa kaase. የሞት እንቅልፍ ከዳናን ዳዊት ከዳተ ሱን ከዳተ ሰልጳሚት የሞትን እንቅልፍ እንዳልተኛ አይኖችን አብራ ያለው ቀላል ጸሎት አይደለም። ዋን ጉዳይ የሮንኩ የሮት ሪባ ደመቁን ረጅሩ ተውሳ ቤካ ጀደ ጳውሎስ ተሰሎንቄ ሰዱራ በቆና ሸን ለኮብሳ አፍሪካሴ መቃ ኢየሱስቲን ነንዱብሳ እስሩን ዱምቲ ከሰን ኢልማኒፋቲ ilmaan guyyaatis nu warra halkanii yookiis warra dukkanaa miti. Egaa kottaa hin dammaqna, of qabna malee akka warra kaanii rafuu dhiifna. Warri rafan halkanii rafu, warri machaanis halkanii machaa'u, nuyi garuu warra guyyaa erga taane of qabnaa jedha. Egaa kottaa hin dammaqna, of qabna malee akka warra kaanii rafuu dhiifnaa jedha. እንደ ሌሎቹ ማንቀላፋትን እንተዋለን። akka warra kaanii rafuu dhiifna. Nu ilmaan guyyaati. Nu ilmaan ifaati. Ilmaan ifaa, ilmaan guyyaa hirriba du'aan rafan. የቀን የብርሃን ልጆች የሞትን እንቅልፍ አይተኙም። hirriba qulqullaasa Waaqayyo kenne yeroo dadhabbii dhala namaaf kenne irraa kan hafe hirriba du'aan rafan. Kottaa akka warra kaanii rafuu dhiifnaa jedha. Ergaa Yohaannis waldoota biyya Eeshiyaa keessa jiran torbaniif caafe waldaa Efesiyoon, Phargaamoon, waldaa Tiyaatiraa, Lodooqiyaa, waldootanni ergaanni waldoota torban kanaaf caafe keessaa
waldaa Efesiyooniin fudhannee gaafa ilaallu mul'ata Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 15 kaaseen dubbisa. Ergaa Yohaannis waldoota torbaniif caafee keessaa waldaa Lodooqiyaatti mul'ata inni caafeen sini dubbisa. Ergichi an hojii kee beekaa, hojii kee keessatti ati bulluqaa yookiis diilallaa miti. Ati bulluqaa yookiis diilallaatu ta'uu taate in wayya ture. Ati garuu bu'aadha. Diilallaa yookiis bulluqaa waan hin ta'iniif akka nama bishaan bu'aa afaansaa keessaa tufutti ani si tufuufan jira. Ati ani sooressaa geessifadheera, wanti na barbaachisu hin jiru jetta. Ati nama gadadamaa bu'amuuf hin ta'u, deegaa, jaamaa, qullaa ta'uu kee hin beektu. Itti fufaa dubbifadhaasin. Waldaan Lodooqiyaa kun ooyituus miti, qabbanooftuus miti. Ilaa inni qabbanaani xuruudha, isa qabbanaa'ee ooyisuun nama rakkisu. Inni bulluqaanis gaariidha, itti caalchisanii bulluqsuudhaaf. Waldaan Lodooqiyaa qabbanooftuus miti, ooyituus miti, gardhabaa akka Efreem. Efreem jedha macaafni qulqulluun qixxaa garagalcha badeedha jedha. Akka hin bilcheessineef gar tokkoon gubataadha. Akka hin nyaanneef gar tokkoon bukoodha. Nama rakkisa. Jireenya ammaa kana fakkaata. Kiristaanaaf kiristaana miti, isa dhiisee bahe miti, bulluqaas miti, diilallaas miti, gardhabaa, obboleessa du'aa jechuudha. Waldaan Lodooqiyaa kun hafuuratti duuteetti, garuu akka duuteef hin beektu. An geessifadheera, waan hundumaan qaba jetti. Yesuus immoo akkanatti hin jedhe. Deegduu waldaa qullaa gadadamtuu boo'amuun kasiif ta'uudhaati. Garuu akka qullaaf deegaa taate of hin barre. Jaamaadha jedhaan. Kanaaf kottuu qoricha ija keetti naqattuu narraa bitadhu ijji kee akka arguu danda'uttedha. Kuulii ija keetti naqattu kottuu narraa bitadhu. Jaamaadha. Hirriba du'aa keessa jirta, waa arguu hin dandeessu, jaamaadhaati. Kanaaf qoricha ija kee banuun sii kennaa kottuu narraa bitadhu jedha waldaa kanaan. Maayindi ija fuura kee akka banamuuf isa ija fuura kee banuu qoricha dubbii koon sii kennaadha. Waldaan kun balbala ishee cufattee jirti. Mootiin ulfinaa akka ol hin galleef. Boqonnaa 3 lakkoofsa 20 hodhaxanii dubbiftan achumarraa. Ani kunoo balbakkee dhaabadhee balbala nan rurrukutaa. Sagalee koo dhaga'ee kan natti banu yoo jiraate ani ol lixeessaa wajjin maaddiitti nan taa'a jedha. Lodooqiyaan Waaqayyoon gadi baaftee balbalatti cuftee jirti. Kanaaf ijji ishee jaame. Yooti natti bante ol galeensi wajjin maaddiitti taa'adha. Qoricha ija keetti naqa Waaqayyotti hin jedhu qoricha biraa miti. Si wajjin hin maaddiitti taa'e dubbii jireenyaa kana siif gaafas ijji kee hin banamaadha. Namoonni hirriba du'aa keessa jiran dammaqanii gooftaa isaanii haasofsiisuu hin danda'an. Namoonni hirriba du'aa keessa jiran gooftaa wajjin walitti dhufeenya yookaan communicationii gaarii hin qaban. Masmarri hafuuraa yookaan hidhaan hafuuraa irraa citee jira. Akkuma nama moobaayilii harkatti baatee dhaamsan fudhanne namaafis bilbiluu hin dandeenyeeti. Namni yoo moobaayiliin isaa neetwoorkii hin qabaanne dhaamsa fudhachuu hin danda'u, bilbiluus hin danda'u. Qafoo waan baate qofaaf namni san arga tokkuma sila jedhe. Jireenyi namaa aktiif ta'ee Waaqayyo irraa eebba aaraa fudhachuu kan danda'u gaafa hirriba du'aa keessaa dammaqudha. Yesus Kiristoos hirriba du'aa keessaa sin dammaqsu arra. Kanaaf barri kun bara dhalli namaatti hirriba du'aa keessaa galee jirudha. Bara namnitti hirriba du'aa rafaa jirudha. Mee waa sadiin isinitti magaruu sadansaa har'a himuu hin danda'u. Waa tokko duwwaa tuqeen dhaaba. Maalirratti dammaquu qabna waan jedhu isinitti hima. Tokko
ofii keenya irratti dammaquu qabna. Lama bara irratti dammaquu qabna. Bara irratti. Sadii haxxummaa seexanaa irratti dammaquu qabna. Waan gurguddaa kana sadan tartiibaan isinitti hima. Tokko ofirratti, lama bara irratti, sadii haxxummaa seexanaa irratti dammaquu qabna. Maa inni ofirratti dammaquun? Meesa jalqabaan isinitti hima. Ofirratti dammaquun maali? Macaafni qulqulluun akkas jedha. Kan dhaabbadheen jira jedhu akka hin kufneef of eeggatu jedha. Kan dhaabbadheen jira ofiin jedhu akka hin kufneef of eeggatu jedha. Namni gaafa ofirratti dammaqu dadhabbii isaa bara. Namni gaafa ofirratti dammaqu of ilaala. Of ilaaluu danda'uun, of arguu danda'uun jabina guddaadha. Jecha kanan isinitti hima. Of arguu danda'u yookaan dadhabbii ofii ofirratti arguu danda'uun, dadhabbii ofii beekuun jabina guddaadha. Namni gaafa ofirratti dammaqu jabina isaas, dadhabbii isaas, dogoggora isaas hin arga. Ofirratti dammaquun ani iddoo kaleessaa jiraa, jabinni koo kaleessaa arra jiraa, jaalalli koo kaleessaa arra jiraa, adeemsa gooftaa wajjin qabu kaleessaa arra sirriidhaa. Dammaqanii of ilaalu. Waldaa biyya Eeshiyaa keessa jirtu keessaati waldaa tokkoon sagalee Waaqayyoo akkana jedhee itti dubbata. Waldaa Efesiyooniin mul'ata boqonnaa 2 lakkoofsa 2 kaasee nan dubbisa. Ergichi hojii kee wanta itti dadhabdu obsaan danda'uu kee namoota amoota immoo calluma jettee akka hin dhiifne warra ergamoota tuun ta'in nu ergamoota ofiin jedhan qortee ilaaltee sobduu ta'uu isaanii akka argite ani beeka. Ati obsaan akka dandeessu maqaa kootiif jettee akka of baattu kanas akka ati hin dadhabne ani beeka. Garuu jaalala isa dur qabdu turte sana dhiisuu kee sirratti argadheera. Ammas maalirraa akka kufte yaadadhu. Yaada garaa kee geeddaradhu. Hojii kee isa dur hojjetaa turte sana hojjedhu. Kana yoo gochuu dhabaatte garuu ani sittan dhufaa baattuu ibsaa keen iddoodhaa butaa jedha. Amma maalirraa akka kufte yaadadhu jedha waldaa kanaan. Waldaa Efesiyooniin. Jabina isheen qabdu jira. Ija hojii hafuuraa keessa obsa qabdi. Sobdoota gargar baaftee beekti. In dandeessi waa dandeessee dhaabbatti kun jabina isheeti. Inni guddaan garuu jaalala gatteetti waldaan kun. Isa ijoof iddaaf hundee ta'e gatteetti. Kanaaf maalirraa akka kufte yaadadhu jedha. Waldaan kun maalirraa akka kufte of yaadachuuf, of ilaaluudhaaf kan ishee gargaaru ofirratti dammaquudha. Ofirratti dammaqxee of sakatta'u, of ilaaluu, ofirratti dammaquu barbaachisa. Waan guddaa gatteetta. Maalirraa akka kufte yaadadhu, yaada garaa kee geeddaradhu, isa dur gochaa turte sana deebii godhi. Maal jaalala kee deebifadhuudha. Ofirratti dammaqi. Namni baay'een dammaquu dadhabeetu, ofirratti dammaquu dadhabeetu hidhannaa hafuuraa gate. Namni baay'een ofirratti dammaquu dadhabeetu ayyaana isaa gate. Hojii ergamootaa boqonnaa 12 lakkoofsa 6 kaaftanii gaafa dubbiftan Herodos mootichi namoota waldaa kiristiyaanaaf bu'aa ta'an irra ciqilee isaa dhaabbata jedha. Namoota waldaa kiristiyaanaatiif bu'aa ta'an irra ciqilee isaa dhaabbata jedha. Obboleessa Yaaqoob Yohaannisiin seefiidhaan mormarraa mursisiisee kun Yihuudoota waan garaa ciibseef Phexrosin immoo dabarsee mana hidhaatti kenne. Yeroon sun yeroo namoonni ayyaana maxinoo ayyaaneffatan ture. Ayyaana maxinoo booda immoo yaa'ee duratti dhiyeessee Phexrosin mormarraa kuchisiisuudhaaf ture. Waldaan kiristiyaanaatu gargar hin kutin Phexrosiif in kadhattii turte jedha. Yeroo kana Waaqayyo ergamaa isaa gara mana hidhaatti erge. Ergamaan Waaqayyoo gaafa dhaqu Phexros fuuncaa lamaan hidhamee eegdota lama gidduutti eegamaa hin rafaa ture jedha. Namni hidhaa keessatti hidhamee deebi'ee hin rafu.
Phexros garuu mana hidhaa taa'ee hidhaa keessattuu immoo hirrafa ture. Ergamaan Waaqayyoo dhaqee cinaacha isaatti bu'ee dammaqse jedha. Godaanuun himni akka haanaqqa'u ilaala. የሚያነቃ የእግዚአብሔር መላእክት ወደ አንተ ይምጣ በኢየሱስ ስም። ኤርጋማን ሲደመቅሱ እርባ ዱዓ ኬሳ ገራ ኬ ያዱፍ ወራ እርባ ዱዓ ኬሳ ጋፈ ደመቅሱ ጴጥሮስን ካይ ጀደ ጋፈ ጴጥሮስ ከው ፉንጫን አርካፍ ሚላ ሳይዴ ሂራ ለፈደ ጀዳ ኢሳ ቦደ ማለት እንጀኔ ሙዲ ከ ይዳዱት እንጀደ ጴጥሮስ ሂዳና ሙዲ ሳይ ከሜራ ዋይ ከና መጫፈዱ ከቦቱ ከሰቲ በልና ዋነን በረሴፍ ዋይ ኩታ ከም ጴጥሮስ ከና በልና ዱበቹ ሳናንጌሱ ሂዳኒ ኢከተ ደቢሴ ሂዳዱ ጀደን ኤርጋማ ዋቀዮ ኮጴራ ባይ ቱሬ ኮጴ ከ ካዱት እንጀደ ኮጴኒ ዳና ፉራት ቀበቶኒ ዳና ፉራት ኦፈተ ከ ኦፈዱት እንጀደ ኦፈናና ያና ዋቀዮት ኢሰኒ ገተ ኢሰኒ ለፈካዬ ጴጥሮስን ሂዳቺሴ ጋፋ ይርባ ኬሳ ደመቅሱ ጋፋ ፍረት ደመቅጠን ሂዳና ገተን dibata gattan ayyaana gattan deebifattu ofirratti gaafa dammaqxan jaalala gattan hin deebifattu ayyaana gattan dibata gattan nagaa gattan waan kaleessa gattan deebifattu isa jalqabaa biyya lafaa irratti seexana irratti tun dammaqin yeroo irratti tun dammaqin ofirratti dammaquutu gaariidha namni erga ofirratti dammaqee of argee booda yeroo irratti yookaan bara irratti achi haxxummaa seexanaa irratti dammaqa ofirratti dammaqanii dadhabbii ofii jabaatanii dhaabbachuu ofii ga'umsa ofii namni hin arga gaafa sana ofirratti dammaquu gooftaan dubbii dhageenye nuuf eebbisuu kutaa sattaanuu torban irraan itti fufa amma garuu gooftaa yesuusiinan isiniif kadhadha. Kan jirtan lixa kaaba kibba mana teessaniitiif araaraa kan laaltan yeroo kana nan kadhadha humna dhiiga Yesuusiin irriba hafuuraa keessa galtanii irriba du'aa keessa kan jirtan ammaa kaasee ajajeera irriba du'aa keessa dammaqaa maqaa Yesuusiin dammaqaa maqaa Yesuusiin ergaan si dammaqsu hafuurri si dammaqsu gara kee dhufu kennaa kan gatte ayyaana kan gatte iddoon aarsaa kee kan diigame irriba du'aa keessaa dammaqaa maqaa Yesuusiin dammaqaa maqaa Yesuusiin dammaqaa maqaa Yesuusiin dammaqaa maqaa Yesuusiin irriba du'aa keessaa dammaqaa maqaa Yesuusiin dammaqaa maqaa Yesuusiin ergaan si dammaqsu gara kee dhufu hafuurri si dammaqsu gara kee dhufu gara kee dhufu dammaqi irriba du'aa keessa dammaqi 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 gooftaa saba kee dammaqsi gooftaa waldaa kee dammaqsi gooftaa hojjettoota kee dammaqsi irriba du'aa keessaa dammaqsi kadhannaa isaanii dammaqsi ayyaana isaanii dammaqsi jaalala isaanii dammaqsi dammaqsi waldaan kee dammaqxu dammaqsi irriba du'aa lafa kanarraa dhayi waldaa kee irraa dhayi saba kee irraa dhayi humna dhiiga Yesuusiin ameen ameen amma immoo hidhamtanii kan jirtan qabamtanii kan jirtan hidhaa seexanaan dhibee adda addaan eessahuu kan jirtan nan kadhadha dhibee guddaan hin jiru gooftaa guddaa duwwaatu jira dhibee saayinesiin dhibee strookiin dhibee kintaarotiin
dhibee HIV'n, dhibee narviin, dhibee diskiin hidhamtanii kan jirtan ajajeera humna dhiiga Yesuusiin bilisa baa maqaa Yesuusiin bilisa baa ajajeera ammaa kaasee dhiitarraa fayyaa dhibee kaansariirraa kaansarii tiruurraa strookiirraa hepatitis B HIV xaxarii kalee feelerii kalee bilisa baa ajajeera maqaa Yesuusiin bilisa baa ajajeera maqaa Yesuusiin siikeera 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 maqaa Yesuusiin hiikami mana kee hiikeera dhala kee hiikeera jireenya kee hiikeera fayyaa kee hiikeera bara kee hiikeera dhala kee hiikeera humni koronaa vaayirasiin qabamtanii kan jirtan hospitaala adda addaatti hidhamtanii kan jirtan bilisa baa koronaa vaayirasiirraa baa koronaa vaayirasiirraa baa koronaa vaayirasiirraa baa koronaa vaayirasiirraa baa humna dhiiga Yesuusiin ajajeera rukuteera humna koronaa vaayirasii rukuteera humna koronaa vaayirasii rukuteera du'aaf mootummaa du'aa rukuteera aangoo seexanaa rukuteera maqaa Yesuusiin rukuteera humna koronaa vaayirasii rukuteera dhiiga Yesuusiitiin irriba kan dhowwitu kan nyaattu du'aaf mootummaan du'aa humna budaa HIV'n maraachaan diimoon ergaa bara dhumaa diimoon hiyyi bayi maqaa Yesuusiin keessaa hiyyi bayi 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 keessaa balaqqamsiisi diimoon seexanaa siinan jedha iyyi caraasisi balaqqamsiisi bayi keessaa bayi keessaa bayi keessaa bayi keessaa bayi keessaa bayi keessaa abiddi Waaqayyoo sirra abu bayi keessaa bayi keessaa bayi keessaa diskiirraa bilisa baa HIV irraa fayyaa stroke irraa fayyaa mental disorder irraa fayyaa du'arraa fayyaa fayyaa asmaarraa fayyaa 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 ajajeera fayyaa mana kee hiikeera abjuu kee hiikeera jireenya kee hiikeera humna dhiiga Yesuusiin ajajeera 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 ammaa kaasee ajajeera ammaa kaasee ajajeera humna dhiiga Yesuusiin ajajeera bilisa baa ajajeeraati siree rakkinarraa utaalaa kaa ajajeera kiraanchii darbadhaa kaa ajajeera kiraanchii darbadhaa kaa ajajeera beeltiirraas hiikeera naafummaarraa duudummaarraa
jaamummaarraa siikeera. Humna dhiiga Yesuusiin. Humna dhiiga Yesuusiin siikeera. Radolabassa karamandoria siikeera. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Humna nama iku. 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 Humna nama hiku. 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 Gara keetta jajarobna dhiiga Yesus iti Dammaqaa si ajaje. Amen, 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 amen. Namoonni goole arfanii gara akkaawuntii TV Araaraatti sanyii keessan facaasaa jirtan irrinatuu qabdanii rakkinatuu qabdanii hojii wangeelaa kun akka itti fufee adeemuuf warri hidhata hojii keenyaa taatan eebba Abrahaam gara keessanitti ajajeera. Liqeessaa malee hin liqeeffatinaa. Liqeessaa malee hin liqeeffatinaa. Liqeessaa malee hin liqeeffatinaa. Eebbi isinaa barbaadu. Prosperitiin isinaa barbaadu. Karaa hojii, balbala gaa'ilaa, gadameessa cufame, abdii nagaa kee badee, abjuu kee badee, deebiseera maqaa Yesuusiin. Deebiseera maqaa Yesuusiin. Gombisaan eebba kee haguutu. Gombisaan galata kee haguutu. Gombisaan abjuu kee haguutu. Liqeessi malee liqeeffatin humna dhiiga Yesuusin ajajeera ammaa kaasee. Ammaa kaasee. Ammaa kaasee. Ammaa kaasee. Ammaa kaasee. Ajaji gara mana kee, gara borsaa kee, gara hojii keetti ba'eera dhiiga Yesuusin. Kan ganaa facaaftanis, kan facaaftanis ergamaa eebbaa, ergamaa milkaa'inaa gara keetti ajajeera. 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 Humna dhiiga holichaan namni kadhata kanatti amantan baay'een milkaa'inni isinii ta'a yeroo dhiyootti fadhu gabaatiif sin eega. Natti dhaga'ama humni gooftaa Yesuus. Ajajeera milkaa'inni gara mana kee dhufeera. Ajajeera fayyinni gara gola kee dhufeera. Ajajeera gammachuun gara kee dhufeera. Gara kee dhufeera. Baqadhu dukkanniif ergaan dukkana. Baqadhu mana buleetti kana keessa. Baqadhu mana bulee sana keessa. Baqadhu saba korraa lafa korraa. Baqadhu ergamaan du'a. Baqadhu ergamaan dukkana. Baqadhu koronaa vaayirasiin. Midira gatsii kanarraa bada maqaa Yesuusiin. Bada ajajeera. Bada ajajeera. Bada humna dhiiga Yesuusitiin. Ameen. Aleluuyaa. Waaw. Gooftaa guddaa galateeffanna. Gooftaa isa guyyaa irraa ergaa isaatiin fayyisuu harka isaatiin gara keenya dhufee gooftaa keenyan galateeffanna. Maqaan isaa waaqaaf lafa irratti ajajamu. Ni galateeffanna. Ni galateeffanna. Ni galateeffanna Waaqayyooni. Kan inni nuuf godhe sammuu keenyaan oli. Haa galateeffamu Waaqni Israa'el. Kan inni nuuf godhe sammuu keenyaan oli. Haa galateeffamu Waaqni Israa'el. Ni galateeffanna. Ni galateeffanna. Ni galateeffanna Waaqayyooni. Kan inni nuuf godhe sammuu keenyaan oli. Haa galateeffamu Waaqni Israa'el. Kan inni nuuf godhe sammuu keenyaan oli. Haa galateeffamu Waaqni Israa'el. Mana keetti galata. Galata.
Glory, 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 glory. Ulfina, moicha, harara, ajajera, ajajera, ajajera. Omna dega Yesusin. Amen, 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 amen. Thank you.